Akkam jirtu nagaa keessanii bakka jirtan maratti nagaan waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Anaa dhufu baga nagaan gara chaanaalii hawwii biyyaatti deebitanii dhuftanii. Chaanaala kanaaf namoonni haaraa taatan yoo jiraattan subscribe godhaa. Maatii kootti dabalamaan affeerraa koo yeroo maraati. Egaa har'a viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufeen jira. Wanti ni qopheeffadhu keekii kanan qopheeffadhaa. Keekii lakkoofsa 2 kana dhaloota mucaa kooti waan ta'eef mucaa koo galmaffaasaa dhaloota isaan kabaja waan ta'eef lakkoofsa 2 kana akkas kanattiin qopheeffadha. Egaa isin immoo amma dhuma viidiyoo kootti na waliin turaatii na hordofaan affeerraa kooti akkamitti akkan qopheeffadhu. Egaa walumaan ilaalla isin amma dhumaatti na waliin turaa na hordofaa. Egaa amma kunoo qodaa lafa kaa'adheen jira. Qodaan itti qopheeffadhu. Qodaa kana keessatti hanqaaquu 2 gargaarama. Hanqaaquu 2 qodaa kana keessatti gadi naqadha. Hanqaaquu kana nan rukkutadha. Uskerii kanaani maashinas gargaaramuu dandeenya. Maashinaan yoo gargaaramne hojii nu salphisuu danda'a. Caalaatti illee humna keenyas nuuf qusata. Amma kanatti zayitiin dabaladhe. Zayitii walakkaa kubbaayaan itti dabaladhe. Walitti rukkutadha zayitaaf hanqaaquu kana. Akka kanatti qopheeffadhee ramma rukkutee kanatti aannan dabaladha. Aannan walakkaa kubbaayaan gargaarama. Aannan kun walakkaa kubbaayaati ammas waliin makadha warra kana. Egaa akka kanatti erga qopheeffadhee daakuu kanan itti dabaladha. Daakuun kun daakuma keekiif qophaa'edha. Daakuu keekiiti waan ta'eef waan biraatti dabaluun barbaachisu. Sukkaaratti dabaluu, vaniillaatti dabaluu, paawudariitti dabaluu waan hundumaaf keessaa qaba waan ta'eef kanaaf akkasumatti qopheeffadha. Waliin makadha amma. Sirriitti waliin makachuun qaba. Kana jalaa hin guranneefi. Guroo kana jalaan taane sirriitti eeggadhee waliin makadha. Akka kanatti amma waliin makadhee raadheera akka kanatti bareedaa ta'e waliin makameera. Amma qodaatti naqadha kanaan booddee sirriitti rukutameera waan ta'eef qodaa kana keessatti gadi naqadha. Qodaa kana keessa yoo akkasumaan keessa isaallee zayita dibnee itti bisheeffachuu hin dandeenya. Garuu salphaatti akka keessaa nuuf ba'uu fi qodaa kana wajjin qopheeffachuun immoo bareedaadha. Nan barbaada waan ta'eef kana duukaa kanaaf kana waliin qopheeffadhe. Egaa akkuma beekamullee kun kanuma kaapkeekiin keessatti qopheeffamudha. Haa ta'u malee kana malees qopheeffachuun hin danda'ama jedhuufini amma qodaa kana keessatti amma naa danda'ametti wal qixxee tilmaameen itti naqadha. Akka inni waliin caalleen yaalaa. Akka kanatti itti gadi naqadha. Akka kanatti qopheeffadheera. Amma oovenii koo 350 irratti ho'ifadheen jira. Daqiiqaa 15 bisheeffadha. Egaa kunoo akka kanatti kaapkeekiin koo amma bishaatee ba'eera. Kunoo akka kanatti kana fakkaata. Badaamallee wal caallee bareedaa ta'ee jira. Amma egaa erga akka kanatti qopheeffadheen gara kireemii qopheeffachuutti deebi'a. Kireemii kanatti food coloriidha kan inni itti dabaladhe. Kireemii kana qopheeffadheera. Yeroo akkana jalaan fudhannee fi akka kanatti halluu biraatti dabalee akkasittiin qopheeffadheen jira. Amma kana pilaastik baagiitti naqadhee akka kanatti kaapkeekii kana qodaa kanarratti lakkoofsa 2 akka isheen qabattu akka kanatti boca lakkoofsa 2 qabsiifadha.
akkanatti ergan sirreeffadheen booda jala ishee akka isheen bakkaan sochoofne immoo giluu jala isheetti qabsiiseen bakka seeti akka isheen hin kaane achumatti akka isheen turtu akka kanatti sirreeffadhe. Ergan akka kanatti qopheeffadheen booddee akka kanatti akka inni iddoodhaan sochoone jechuudha. Amma maaliif yeroon irraa diddibadhu kan jalaan kaanee fi giluu kanan jala ishee qabsiifadha. Kan iddootti na jalaan sosochoone barbaadeeni akkuma kanattis dhiisuu hin dandeenya. Garuu tu waliin qabsiisne gaariidha. Amma akka kanatti itti qabsiifadheera. Iddoodhaan socho'u qodaa kana waliin yeroon sochoosu itti qabatee jira waan ta'eef. Keekii waliin immoo waan wal argatu hin qabu. Maaliif kavariin isaa sun irra jira waan ta'eef waan nama sodaachisu miti. Nyaata waliin argu. Egaa amma pilaastik baagii kanatti naqadheeni kireemii koo cupcake kanarraan dibadha. Akka kanatti tokko isheerra hunda isheerraan dibadha. Bakka gidduu isaatti hafu kanallee xiqqoo firiijii keessa keenyee deebisnee yeroo inni xiqqoo akka jabaachuu ta'u gidduu isaatiin bakki akka gidduutti nafne itti sirreeffachuu dandeenya. Yoo kireemiin keenya xiqqoo akka jabaataa ta'e immoo muma kana itti sirreeffachuu hin dandeenya. Bakki gidduu isaaniitti hafee qaawwatee akka hin argamne ispeesiin lamaan isaanii gidduutti kaapkeekii kana lamaan gidduutti xiqqoo kireemiin koomaan jedhu waan ta'eef ani ammumaan as gidduu ishee xinnoo xiqqoo isheen gidduu bubuusa. Akka kanatti gidduu bubuusee sirreeffadheera ani. Kana fakkaataa kaapkeekiin koo. Egaa akka kanatti lakkoofsa 2 fakkeessuu yaaleen jira. Egaa ijoolleetti in tola waan ta'eef. Egaa akka kanatti kunoo kaapkeekii koo lakkoofsa 2 kana akkasitti qopheeffadhee xumuradheen jira. Egaa ijoolleen koo akka kanatti erga koovidiin dhufeeti akkuma kanatti mana keessatti hojjedhee dhaloota isaanii kabajatu. Baay'ee isaanitti tolee itti gammadanii dabarsu. Egaa akka duraanii hiriyoota waamanii waliin dabarsuun xiqqoo rakkisaa waan ta'eef akkuma kanatti mana keessatti qopheeffannee akkasumaan waliin itti gammadanii dabarsaa turani. Egaa Waaqayyoo bara kana nurraa haa dabarsu. Bara tuffachuun illee gaarii miti. Nagaa fayyaatti jiraanne irra ga'uun salphaa miti. Egaa Waaqayyoo bara hamaa kana nurra dabarsee akkuma duraanii yerootti nama wajjin waliin dabarsinu nama wajjin walitti dhufne yeroo sana nuuf haa deebisu. Hawwiin konni guddaan isa kanadha. Kun hawwii nama hundumaati jedheen yaada. Egaa viidiyoon koo har'a kana fakkaata ture. Turte amma ammaatti na waliin turtaniif hedduu galatoomaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti nagaa keessanaaf tura. Yoo isinitti tolee jiraate immoo like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Egaa torban kun torban nagaa isiniif haa ta'u. Torbeetti waa yaaddan argattanii biyya nagaa keessa jiraadhaa. Nagaan naaf tura. Yeroo gaarii. Bye.